Eva jarma kana bareetti walla. Mee koko qabda? Dabbalaalla walla. Lafa kakkaa'e kaa luka sina qarree luka laaluu midhaan Eva luka jetuni kakkaa'e yaa. dhaga luka. Mul'atu moo Jawaana. wallaan mul'ata? Ila lafa kakkaa'e bakka siree sani erkisi jawaana Alaa bakka sireeti konkoliitii qabdi erkisi. jechuudha. Siree san gubbaa ba'i yookaan siree gubbaa ba'i akkasuma dhiisi jawwaala siree gubbaa ba'i. Sirra ciisa siree gubbaa ba'i. Hojii ardeema. Achirra ba'i. Aboo kiyyaan kun Achirra ba'i sirra ciisa. achirran bayi. Sirra ciisa ol ba'i achirra. Laa suutuma jidee Achirra waslaatitti ol ba'i. Eeywa. Eva de jaartii numa jaartii yaadanii baajirraa balle qabdi wallahi. Maasha Allah raja. Way miliyyoon shoodde ajaa'ibaa jettu buskuutti fakkaata. Shoodde wallahi Waaw. daa'ima. Eva de duriyyeen abbaa arabni hin jaalladha. Wanni gati dhageeffadhu ol ba'i siree sanirra gachiisi. Ol ba'i rafi siree irra naa rafi eeywa gachiisi eeywa haadha rafu. Intalti wallahi intalti. Allah intaati wallahi intaati intaati gachiisi siree irra gachiisi. Wayyo garaa ko. Manni maal ta'e yaa. Siree rajiisi lubu. Siree rajiisi miidhagina ta'e galmeera. Wallah sabboona osoo siree masan irra jiraate maal qaba. Wallahi abdi sijjiisetiin isii fuudha wallahi. Ati duuka qabdi wallahi. Wallahi dhageeffadhu sabboona osoo isii wajjin si arge an shugutii si obaasee isii jalaa fudhadhee deemu. Haadha rafu. Maal jetta boleessu? Wallahi abdi jeesee fuudhu qaba. Warri sabboonaa naa fuudhee la qoyta qotu qabee amma la qoyta. Oi micayo ati namni kun Amaara siin jedhaa jirani ati Amaara. Lakki Amaara miti Addis Ababaan guddadhe malee. Oromoodha saa? Inti tonu jiraadhu bakka feetee dhaladhu nuti. Kalli walli Nama shanyiinu garagalchuu barbaada. dhageeffadhu way beteen Amaara taate beteen Amaara Oromoon qabdu haadha rawu. Anas si fudhata wallahi. Inshallah habibi. Akkasii yoo dhageeffadhu. Amaara itti dhaala imaan sareen tun Amaara itti biyyoon Amaarri si jaalatte jirri kaa. Alaabaa Itoophiyaa qonyarra baatee deema sarettiin tun. Bayyati. Wallahi dhageeffadhu sabboona dhageeffadhu. Micayoon konfidansii qabdi nama si galee magaalaa Finfinneetti dhalate ismaartiidha dhageeffadhu. Ammoo rifeensa ni qabda. Mee yoo abdii nu raawwatte. Rifeensa ni qabda. Rifeensa ni qabda. Mee firaa fuudh. Namni akkatti rifeensa dhabare. Mee. Hin qabda qajallotti. Ufirraa achi kaasime. Piroofaayila siitiin harkee rifeensa hin qabdu. Piroofaayila siitiin harkee rifeensa kasii keetti moo aarteedha san. Mee rifeensa firaa fuudhi lubbu. Maal ka aarte godhadhu. Mee rifeensa ofirraa qabu ni gaa ilaalla. Hayi. Mataa hin dhaanne cibrir jedhee jira hin fuudhu amma. Viidiyoo laal yoo barbaadde viidiyoo. Rakkoon qabu. Lala asitti ilaaluu feena. Yaa rabbii kiyya anummaan Dubaay osoo Dubaay jiraadhee maal qaba anummaan algama sana osoo ta'e maal qaba anummaan yaaki. Halkan takkatti osoo si waliin bilee Anamma takkanaa tuni dhaggeeffadhu abdi takkanaa tuni. Mijatti ati shamarran abbaa jifaar ta'uun ooltu bariija kana keessa akka shamarran abbaa jifaar amma. Amma naa biitii kan silaa wal fuune amma ilmaan keenya jechuun miti lubbu. Lubbuun aan jetti ebade sanu lubbuun aan jetti timaatimiin agoote onni. Wayyo. Haila akkasiitti na laaltu mee rabbi jedhi. nam tokko nama isii malee. Dhageeffadhu. Namni tokko fooloo si godhee keessaan haasiin jennaan suuraa isaa iskiriinshuut godhi naa ergi wallahi hin dhiisu. Namni tokko okay namni tokko nama tokko fooloon deebisiin inbooksii isaallee hin deebisiin ishii Inshallah. Maammadoo nama 200 fooloo si godhe kunoo nama 200 guutuu fooloo si godhe namni tokko keessaan haasiin jedhe taanaan wallahi natti ergi hin dhiisu. Diqaalaa kana maa akkana fooloo godha yaaki keessaan barsi dubbisuu akkana fooloo si godha bar. Hai. Namni tokko mee si haa dubbisu keessaa wallahi.
Follow deebisi. Follow deebisin. Hin deebisu qaalisi malee maaf deebisaan? Eeywa akkas malee ilaal. Abdii malee jecha anammatti tana fuudhee si agarsiisa. Si fuudhee laal. Si fuudhee veelloo si godhee laal. Finfinnee kana keessaan si deema. Annama Finfinnee si galee boolee Mikaayilii mana qabu yaafi. Boolee Mikaayilii mana qaba achi galla. Maashaallah. Sabboonaa ta'e. Nama tokko kan deebisin kanneen kunniin hiyyeeyyiidha warri si jala deemu kun yaaki warra waa takka hin qabne warra si galee mallaqa hin qabne birrii hin qabne si galee lafa hin qabne mana hin qabne annama boolee Mikaayilii mana qabu si galee eessumni kiyya jecha 4 kiiloo abii walii hojjeta 4 kiiloo jira eessumni kiyya. Zariin ta'e guutuun jecha hojjetaa mootummaati. Anatu akka tasaa ta'ee biyya arabaa kana dhufe dhugaa rabbi aniyyuu maali yeroo san gisee wayyaanee san si galee bakka girri kana uumee akkasi baqadhee dhufe baqataadha anu. Sigalee kun zariin ta'e Ameerikaa jira kun Finfinnee 4 kiiloo jirani sigalee annama sigalee boolee Mikaayilii mana qabu khalaas habibti nama tokko booloon deebisi wallahi nama tokko booloo si gaafatee deebitee jira suuroma isaan haa ergi. Aboo sabboon anutti ni jaartii wajjin haa ta'u jirra kamiistee kaayyee warraano hai. Hayi hisi wajjin Okay, Habibi. Wai Habibi na jetti billah alaik. Wai ebade go badde abi yeso wajira anumani wai abdi. Aku akalam man smartin akana tun oson ajib telle wallahi billah. Atam lagi faddo. Wallahi oso tolte je cawoti ergite. Wati buddina narra kaate duddaki kana ranyaate safa godatte rakko takka kamu nama siki sudan buddina narra kaate narra nyaate. Lukaan osoo narra baatee narra deemtee nan qocca'u maaliif nama barate nama smartiidha sii galee way Maashaallah. way aboo budaan na jala nyaatte meetti tinaatu waame wallahi mee warri abdii fi isii walaafuu jettan laakos tokko barreessa warri wal fuudhaa jettan laakos tokko barreessa. Mee shamarri biraa ta'isii tanaan dorgomtan bareedinaan. Maali asliin bar wal fakkaatte jennaan bar aslii wal fakkaatte bar subhaanallah amma asliin luka kana jala sii galee gaala fakkaata ilma yoo gaala hashuu ta'ee dhanii takka fakkaata aslii wallahi asliin nama luka jala fakkaatu sii galee namitti wiini qabadhu waslaattitti hay tunoo namitti nuti namitti kotu bai Buusikat. Waslaata wiini qabadhu bakare maali as keessa nu seentenu iyyiti waslaattitti hunduu aja kami wiiti qabama godhu dhageeffadhu laal amma asliin kun jecha asliin nama sii galee luka kana jala sii galee ilma yoo gaalaa fakkaatu ilma yoo gaalaa hashuu ta'ee inni takka argitee gugurraa. Innis akka horii dhalabaddee wayi jilbisaa oltu maabara akka horii dhalabaddee tokko tokko fetta fidi. Wallahi berana yaki. Namitti video nasbai jimitti video bani asii galee si soradha wallahi bani video hadda akka ganniiti silala bani video dafi video bani Okay, turi. bani video bani video waslaatti Mani bani video aku makan ni garar mati nyata mo atis. Gara ko mati. bani video dafi bani video Ganni gara ko mati nyata bro. Fokus te ba kuno. Abdi. video ban namitti Manutti jira ai. Maal isaa? bani kan dafi bani Subhanallah. isin indiisu shamarran oromoo takka takkaan isin indiisu wallahi abadan isin indiisu bani video dafi namitti video bantu hai maacatti Assalamualaikum. kameraan bootaa itti si eeggadhu akkam beekta yoo tasafaa Muhammadoon fa'aa akka tasaa kasi dhungatu si argannaan si dhumatti Muhammadoon tasaa Wallahi sargittiin yookiin si godhu wallahi yookaan sargiyaaf hin dhaafi yookaan hin dhaqin dhageeffadhu amma ati nama Dubaayiti mana Arabaati gadi baane atiin tun tukkusiidha si galee Muhammadoon amma nama akkasii kana eega kaameraan illee nama akkasii kana eega nama san qat godhanii si qaban kibooda yaada tiktokiin oromoon olii of tv abdiin osoma olirra ol deemu itti dhufaami screenshot godhadhe sii fida ka haadha raw jedheetiin qaba isaanii amma sheer nu godha jedhe Shakku akkati bora jandaana godhattu maqaa rabbii shakkumaan an beeka bara akka murnatti kolfamu yaa rabbii kooy. Wallaahi gurbatti yaa biloogii godheetu jala. Dhageetti jedhetti wuy. dhageeffadhe saaliyaa yoo dhageeffadham
Yoo Aduh, an furdinan tasamaa qabu malee si urjii, dhungatu. furdinan qaban. Furdina qabaadhu san wal qixxee waan furdadhe garuu filtaritti malee ba'uudha bulguu fakkaachuutti malee yoo ta'es. Kabar amma barrakkoon achi filtara malee yoo as ba'an namni beekta bulguu fakkaata hin jijjiirama waan ta'eef haza muskila wallahi sigalee amma mee ganni tana laali ganni laal saaliyaa billaa alayka saaliyaa Wallahi rabbi rahmata siin ganni godhu kun as rabban daalacha diimaa wayi diba abdii. Ajandetti ziyadda kana wallahi jala mureessitti ma rabbi rahmata siin godhu. Wallahi jannaa ziyadda rabbi rahmata siin godhu. Wayyo ma rabbi adii gurba. maali maa masgiida wayi gubaa jiraani oo maisii irraa haasa'u jira warra lubbu No, atau malee dhiisi no. Wallahi gannitti dhiisi. Miskiina bar. Dhiisi wallahi. maaliif na saaliyaa barwoonni siin dalagatte intala Gannii ta'uu isaan na aarse ana. Gannii ta'uu isaan na aarse malee garuu nama kolfisiisa. ganni jaalatta Wallahi. sanii miti amma fakkeenyaa fi dhageeffadhu saaliyaatiin laal amma waan ganni homa jirturra haasaa jira malee ani waan biraatti fidaan jiru sii galee Haa ta'u beekaa dhiisi gamaa inni bar ganniin intala Oromooti bar intala keenya bar beekaa dhiisi malee. maali ispoortiin isii asirraa dalagaa turte sun eessa dhaqee siin jedhaa bara hai saaliyaatiin na maal taate ufiiti ispoortii